misooma qonnaa Abinnat Xilaahuniin jedhama. Aanaa Ginniiritti hojjetaa misooma qonnaa ganda Harawaa tokkooti. Haaluma walii beellamneen warruu qonnaan bulaa adda duree Kiyaar Mahamud Xaafii harkaan haraman isa alaaluu deemna. Amma garuma isaaniitti deemna. Harkaan haramuu walii beellamnee mee dursa wal baruu irraa haa eegalluuti maqaa keessan nutti himattu. Maqaan kiyya Kiyaar Mahamud jedhama. Ganda Tulluu Jaajaa garee tokkoffaa zoonii sadaffaa ganda Harawaa tokkooti. Yee harri wanni simbira dhufneef muuxannoo xaafii harkaan haramuu simbira jiru akka nu dabarsitaniif. Faayidaan xaafii harkaan haramuu tokkoffaa oomishaaf oomishtummaa dachaan dabaluu irratti mee hundaa'a. Lammaffoo baasii silaa ibliisota yookaan aramaa irratti raamsitu isaanii irraa si qusata. Sadaffaa keemikaalli suni nyaata irratti madaalamaa miti. Nyaata madaalamaa fudhatama qabu godha. Sadarkaa gabarratti xaafiin kun fudhatame xaafii jaajaa waan jedhamu galmeessa duree aramee fi nama dadhabaa dhiiseen galii fi oomishni isaanii wal adda ta'uu qabatamaa hin beekne. Ayyee faayidaa xaafiin harkaan haramuun qabu nutti himtanii baay'ee galatooma. Mee haala kamiin haramtu? Haramaa marsaa lama haramama. Marsaa tokkoffaa 18-20 lammaffaa 28-30 fayyaa ooyiruu eeguudhaaf baasnee qulqulleessinee haramna si alachuu. Dabalataan ooyiruun sun haramame taanaan maasaan qulqulluu bahaa. Midhaanonni sun aramoonni yookaan irra taa'an sun hin taa'u. Aramaa san yeroo buqqisnu marsaa duraatiif alatti baafna. Marsaa lammaffaatiif aramaan sun aramaa bakka midhaanii qabaturraa bilisa ta'uudhaaf daangaatti baafna. Yeroo isii aramuu hanna bultii 18-20 jennuu kanatti bokkaa eeggannaa. Halkan rooba qabatee yeroo inni bule waa lamarraa dandamanna. Qilleensaaf hin saaxilamtu. Lammaffaa aramaan kun citee dagaagee nurratti nafu. Ooyiruun hin qulqullaawa. Biqiltoonni sun immoo jiidha wajjin aramamaa jiidha uffifataa sirritti jiidhina eeggachuullee barbaachisaa. Aramaa marsaa jiru qulqulleessanii daargaa lamaanitti baasanii aramaa qulqulleessuudhaaf jiidhinni keessaa bahee jiidhinna yoo qabate baay'ee maasaa isan gargaara. Oomishaaf oomishtummaa dachaan dabala. Akkaataan aramaan harkaan itti aramamu 1-2 jettanii nu ibsitanii jirtu mee qonnaan bulaa biraatiif ergaa maal dabarsitu? Harkaan haramuun bu'aa guddaa qaba. Oomishaaf oomishtummaa irratti baay'ee dabalata qaba. Qotee bulaa kennaaf wanni handhaamu aadaa keemikaalaan deemnu kana dhiifnee harkaan harama irratti haa deebinuu baasii fi galiilleen baasiin hin badaa galiin hin galaa jedhaan. Ayyee haaluma sagantaa walii beellamneen guyyaa irraa muuxannoo xaafii harkaan haramuu waan baay'ee nuufsiistanii jirtu. Anis sagantaa biraan qaba. Galatooma ayyaata. Xaafii harkaan haramuuf qabxiiwwan ijoon hojiitti hiikamuu qaban tokkoffaan xaafiin biqilee aramaa marsaa tokkoffaa guyyaa 15-18 haramuu. Aramaa marsaa lammaffaa guyyaa 28-35 hedduutti ooyiruu sana jiidhina lafaa eeggatee kan haramamuu qabudha. Sadaffaan aramaan aramame sun odoo ooleen bulini midhaan san dhala akka hin dhoggine ooyiruu daangaatti bahuu danda'uu qaba. Inni afraffaan aramaa sana jiidhina yeroo aramnu jiidhina isaa eegne akka aramaan keessatti ooyiruu xaafii san keessatti hin cinne eegganne
akkasitti aramuu qabna qabxiiwwan ijoo kana guutumaan guututti hojiitti hiikuu qabna.